قبسيسي آية قرآن كيستي والذين جاهدوا بأموالهم وأنفسهم درجات يا ربي ور نفسي أوفيتين كبيني أوفيتين قبساه درجات ألفو درجات جراجل خرانتين أفرفان صدركان أرقمو كراتين قبساوتين أما أسكيستي ورفنه أفران كان قوتنان درجان كينيا أولكا دنيا رتس آخرة رتس كنوما أجتس إيمان نبرباچس أستس إيمان نبرباچس ملكا هوداف أجتس علمين برباچس أستس علمين برباچس أجتس وجيب برباچس أستس ملكا هونجي برباد قبسون أجتسين برباچس أستسين برباچس خن الرقاب بنيغاف لالو إيس جرا كنجدو أفلالون برباچس هذا أكا ربين نور رافدت سلا كنجدتي مالفو ممني آيان إفقود إخر ربين نتمي تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ليبلوكم أيكم أحسن عملا يروكمون الرانفتنا ليبلوكم أيكم أحسن عملا إسن قرماتشو بربادا إسن كيسا إنتو الرجال وجي بريدا دلقا الرجال ورد دلقيتو ددركا أرقتا صدركان درجان كان نفو الرجال چالو دافمو خرانجرو خرا أفرم كان هاوي دان چالو ننجرو فدي دان چالو ننجرو تاني أبجورانيس چالو ننجرو وجچو بربادا أمنو بربادا علمي بربادا قبصاهو بربادا سنة مالي ننجرو يو أكنت مولني مالي چالي نفو ننجرو ورّي كراهم برباني ورّي وجچو برباني كيستو دالوني أما قدي نفا قل فاروكون ركني مالني خراغ باب دوني سجرتي الاقوارات واهم درت المستانا نكمت مالي نتابين بربان نوجدا دنيا استانا تابين بربان اقوارات نيسا اقوارات برباچو بربادون بريدا غرومو ونون دا اقوارات كب ونا اقوارات كب نجر دركما كيس غرام بهم برباچو سچو بكم صاف وني سبكبو انجرو بكم سما بك غرام برانجرو أكملت برنا نما بيكم برنا كاني تاني برجو يونو هم برنة ركنت نمودة تاديما مالي في بيا كينيا كيستي ومن بيا باي نساء قدة تاديما قدة تاديما ممكن خيرس كبا فتناس كبا خيرين أكبيات أمة قدة كبا جوان غاري واحد دولاف فتنان سامو أمة قدّا كان مالتي كونا كنجر وغافر أبنيران يو ور علماء كبنو دعاتون كبنو حيون نو كبنو نما فيني جربك كبوسا هندمني أمنكم بايتوس جاهل بايتا رايتو مالي في ور كيسا براتي علمي أن درجات صدركا جه وانا دداتين درجات ورقه يو كيسا هيرتا ديمي ومن يكون سرير إنجيل حالا أبن نكيستي درغمين كون علمي دانيس أكميت درجة رجينيا نمجرو أفد أبتلالي أكميتن كلتي هندرتي صدركا أول أنا قدار رجها كنجدو كنا يادون درك مكينيا توكو توكون كينيا مالنا كبتني كايون التين مدالة من مالني كورمان نسون هجيرا كنجد توك لما فا هجيرا انشالله أرقمني درجة وي صدركا وي رجهودا وافرن قطتشو جنمتي كان ولي قال نمو وابراشا نسنيكاس ونشان سمالني أكنا ما توكوت نمي توكو ملكاهو غافا بربادي وانشان كان قوتون واجب ساتا توكوفا عن أينوني جدي أبرو كبا سمو كينيا كيسا واحد دوتو شيطانيس وحساستي كيسا كاو برباد نفسيانيس فدي وي أمتي سمو كينيا كيسا كاو برباد موتمانيس واوينو كيسا كاو برباد أمني منافقاس واكاو برباد ور ميدياس واكاو برباد ور سياساس واكاو برباد هذا فبان كينيا جولو مالا نو كيسا واكاو برباد عالموني وانو كيسا كاو برباد
nama hedduutu waan nu keessa kaa'uudhaaf yaalii godha. Sammuun keenya mana fincaanii ummataa miti. Mana fincaanii ummataa beektu miti? Nama gara deemaa dhufetti boola. Yookiin bilishaan boola yookiin kafalees ta'u ni boola. Akkasii miti. Wanni nuu qabnu guddaan biyya duniyaa keenya irratti sammuu keenya. Sammuu keenya eeggachuun waajiba keenya. Akkamitti sammuu eegganya? Gurra keenya eeggachuudhaan, ija keenya eeggachuudhaan, karaa gara sammuutti deemu shananuu eeggachuudhaan. Namni nu to'achuu barbaade maal godha? Namni hojii keenya to'achuu barbaade maal keenya to'ata? Imaana kaka'umsa keenya to'ata. Namni kaka'umsa keenya to'achuu barbaade imaana keenya to'ata. Namni imaana keenya to'achuu barbaanne waan nu yaadnu to'ata. Namni waan nu yaadnu to'achuu barbaanne odeeffannoo nu keessa seentu to'ata. Odeeffannoo nu keessa to'achuu namni barbaade miidiyaa fi karaa nu odeeffannoo ittiin sassaabnu sanaan al akka hin baane nu to'atee sanarratti godha. Gaafa namni karaa nu dhageenyu waa irraa barannu karaa wayii qofa ta'ee suutuma suutaan to'annaa jala ooluun keenya hin oolu. Mee warra ispoortii callisee dhaga'u ilaala. Miidiyaan haa ta'uu, feesbuukiin haa ta'uu, televezyiiniin haa ta'uu dhumarratti gaafa argitan otuma isin yeroo muraasa argitanu haasaansaa, fedhiinsaa, wanni hundisaa warra ispoortii fakkaachuu deema. Otuu immoo ispoortii hojjete waan gaariidhaaf waan fayyadama. Haasaadhaan ta'a. Akka warra gaazexessaa asiin bahee achiin bahee maal kan sammuu keessa guutame isa isuma guutameetu gadi baha jechuudha. Kanaafu maali nu eenyunni jennee of baruu qabna. Of baruun maalinni an eenyunni? An kun nama tokkoo miti, an nama hedduudha. Nama hedduu miti? Nama hedduudha. Akkamitti nama hedduu taane? Ani Ahmadiin Jabale, Muslima, Oromoodha, lammii Itoophiyaati, ilma namaati, dhalataa Jimmaati, ijoollee kootiif abbaadha, haadha manaa kootiif abbaa manaadha, haadha kootiif abbaa kootiif ilmoodha, ijoollee obboleessa kootiif obboleettii kootiif eessumaa yookaan abbeeraadha. Ilaala gara tokkoon daa'idha, gara tokkoon barreessaadha. Utuma akkana lakkoofnu hedduudha. Lammii Afrikaati, lammii Itoophiyaati, fedhii hedduu jira. Ana keessa. Anumti kun ofirraa utuu hin barin ganama alam manaa bahuu kaasee hamman galgaluutu waamee kan taa'aa oola. Of sirriitti olaaltan. Fakkeenyaaf nama tokko fudhaa. Namni tokko kun Finfinnee keessa fakkeenyaaf. Ganama ala konkolaataa eeggatu, subii gaafa salaatu maal yaadaara? Alhamdulillah nama muraasatu dhufee subii salaatee. Manni hedduun masjidan dhufne maashaallah rabbiin imaana keenya hadabalu nu warra muuminaati jedhe akka muuminaatti of laala. Achiin booda immoo takka turee zikrii jedhee maal jedhee hojii gaafa deemu taraa taaksii dhaabbatee taaksiin jalaa ture. Otuma eeguu sa'aatiin deemti maal inni mootummaan kun nu warri magaalaa Finfinnee keessa jiraatan kun mirga keenya hin eegamne kanan goone sanan goone kunuu rakkina karaan tolchanu maal akka magaalaa Finfinnee jiraataa magaalaa Finfinneetti yaaduu jalqabe. Otuma dhaabbatee akka jiraataa magaalaa Finfinneetti yaaduu namni ispoortii dalagu guddaan tokko dubartii tokko ala booksiin rukutu argee sawaa dallam jedhe kun namaa miti jedhe. Nama ta'uuf nama dhiisuu dhabuun immoo amma madaallii keessa dhufte amma immoo namaa miti bira gahame. Akkanuma namichi sun markaatoo dalagaa markaatoo bu'e. Gaafa markaatoo hojii isaa ga'u mootummaan gibira fidaa jedhee biyya cinqaara. Achumaan warri naggaadee kun hojii hojjechuu hin dandeenye jedhe akka naggaadeetti immoo ofiisaa boqode amma immoo naggaadee ta'e warri kun akkasii maal jedhe. Otuma kanaan oolu warri amantaa biraa dhufanii Yesuusin fudhadhu jedhan. Baraani muslimaa jedhee immoo akka muslimaatti ilaale isin immoo warra nasaaraa jedhee akka muslimaatti immoo of ilaale. Otuma takka ture oduu dhagahu Gibxiin akkana Hadaasee Giddibii kana jennaan nu warri lammii Itoophiyaa jedhee immoo akka Itoophiyaatti amma immoo of ilaale waa'ee Gibxii dubbate. Booda immoo otuma kanaan jiru dubartoonni wayii dhufanii gaafa dubbatanii waa wayii isin warri dubartootaa jedhee nu warri dhiiraa jedhee akka dhiiraatti immoo of ilaale amma immoo of yaaduu jalqabe. Guyyaatti gaggaragalaa oola namni kun isa kamtu rabbiin bilatti bakka qabaa.
otuma kanaan oolu tokko dhufee waa'ee sabaa kaase barnu warri Oromoon jedhee amma akka Oromootti of laalee amma immoo waa biraa jaraan dubbatu guyyaa kana keessatti waa meeqa ta'a oolla isa kamtu rabbiin biratti akhiraa biratti nu baasee jannata nu galcha an kamii duraa kan jedhu kun ilaalamuu qaba yoo warri kaan wal faalleessan ani isa kamii duraa ani eenyu kan jedhu kun akka nama dhuunfaattis akka ummataattis nu eenyunni yaadamuu qaba baramuu qaba akka eenyummaa koo kamittan milkaahuudhaaf deemaara jennee of laaluu qabna tokko lammaffaa immoo eega of barreen booda maal barbaanna wanni nu barbaanne dhugumatti hin beekamaa ilmi namaa wanni inni rakkatu guddaan isaa waan ofii barbaadu kana wallaaluudha nam beekaa jedhe yaada